Harka fuunee jaalatamtoota kabajamtoota hordoftoota keenyaa, baga ayyaana qillee geessanii isiniin jechaa, warroonni amantaa kiristaanaa hundi keessan jechuudha, addunyaa mararratti kan argamtanii. Egaa har'a lukkuu qaluu wallaaleetiin jechuudha, jaarsi qalee, ani ammoo shunkurtii qulalla'aatiin jira. Akkam jirtan? Nagaa keessanii isiniin jedha. Egaa hojii keenya jechuudha guyyaa har'aati. Hojiin keenya guyyaa har'aa maal seetanii? Hinuu haaluma argitan kanaan ittoo yookaan immoo waxii hojjetachaa jirra. Waxii lukkuu yookaan ittoo lukkuu, lukkuun lukkuma jedhamtii ture. Akkasii haala kanaan dabarsaa jirra. Isin hoo haala kamiin dabarsaa jirtu? Biyya keessaa biyya alaa warri jirtanii, baga ittiin isin gahee. Hinoo haala kanaan itti daddarbannee jirra jechuudha. Lukkuu qopheessinee itti daddarbinee jirra. Egaa hundumti keessanuu bagatti isin gahee. Warroonni yeroo ayyaanaa maatii keessan arguuf dharraataan hawwii qabdan, waaqayyotti isin haa ga'u maatii keessan biraan isiniin jecha. Nutis immoo yoo haala kanaa zanaa fataa jennee too daddabarsuuf qophoofne, akkuma kalee galgala laaltan jechuudha. Biddeen tolchuu irraa kaanee biddeen tolchinee, har'as kunoo lukkuu keenya hojjetachaa jirra jechuudha. Lukkuutti naaqeen jira jechuudha kinoo haala kanaanii. Akkuma argitan kana jechuudha, qopheefnee jirra jechuudha ayyaana kabajuu fi. Egaa yoo itti goggootumaa nutti hin argisiisin jechuun keessa hin oolu. Kanaayyuu kaameraamaaniin kiyya hin jiru jechuudha. Kaameraamaanii hin qabu. Haga kaameraamaanii qaxaradhutti muutuyyuu ofumaa kiyya waraaba jechuudha. Kana fakkaataa kinoo haala kanaan lukkuu keenya hojjetannee ayyaana dabarsuuf qophaa'aa jirra. Ayyaana already dabarsinee jirra. Ollaa waliin jechuudha. Kana fakkaata. Isin hoo maalirra jirtu? Qimamochee mana madaamii hojii keessaniin dabarsaa jirtu hin beekna, nan beeka jechuudha. Ofumarraatu ka'ee baay'ee garaan nama bada yeroo ayyaana kana. Yaa ta'u garuu immoo bakkuma jiranittu Waaqayyo kan ittiin nu gahee galanni isaa hin badinii isiniin jedha. Kana fakkaataa ayyaanni ayyaana gaarii, ayyaana gammachuu, ayyaana tokkummaa kan jaalalaa isiniif haa ta'u, hordoftoota keenya bakka jirtanitti isiniin jenna. Kana fakkaata, ayyaana qillee baga itti isin gahee. Hundumatu kabaja kaa. Ayyaana qillee ilaalchisuudhaan qophiileen garaagaraatillee ni qophaa'u. Egaa nutis immoo haaluma kana qophaa'aa jirra. Kinoo jaarsi farsoo dhugaa jira. Kana fakkaata, hordoftoota keenya, nagaan nu turaayii isiniin jenna. Ayyaanni ayyaana gaarii, koottaa farsoo yaadhunnu, akkasumas immoo daabboo isaa nyaannu, akkasumas immoo kinoo ittoon hojjetamaa jira, yaa nyaannu, yaa dhunnu. Guyyaan har'aa guyyaa quufaa, guyyaa taphaa, guyyaa gammachuuti, guyyaa waan hundaati jechuudha. Kana fakkaata, guyyaa ollaan itti wal waamuu, guyyaa ayyaanni waggaa kan namni kamiyyuu wal yaamee waliin dabarsa. Koottaa isinis hordoftoota koo, isin hunda keessanuu isin yaamee isin faana dabarsaa, wal faana dabarsina. Koottaa mee isiniin jedha. Kana fakkaata. Koottaa walii yaa dabarsinu ayyaana hoggaa. Ayyaantu argaa jedha Oromoon. Ayyaana hoggaa kan argu ayyaantudha. Meeqatu osoo hoggaa kana hin gahin hafee, meeqatu osoo egeree hoggaa darbe dabarsee bara namootu kan hin dabarsin meeqatu jira. Garuutu Waaqayyoon kan asiin nu ga'e haa galatoomu. Isuma tokkicha kan galateeffamu. Kana fakkaata, hordoftoota keenya, baga dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoositiin isin gahee. Koottaa haa nyaannu, haa dhugnu, yaa bashannannu, zanaa fataa haa jennu. Kara fuulduraattis immoo woxiin qophaa'ee ta'uu hin hafu, bunni isin daffaa, ollaan hin waamamaa. Koottaa ollaa keenya wajjiniin nyaadhaa, dhugaayii, buna haa dhugnu, haa nyaannu. Woxii silaa akkuma argitan kinoo qophaa'ee qophaa'aa jira isiniin jedha. Qophaa'ee xumurameera. Koottaa isiniin jechuu barbaade. Kana fakkaata, baay'ee bareedaadha. Namatti tolaa isiniin jedha. Argitanii yoo jiraattan ta'e, ayyaan ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Hordoftoonni keenya immoo warroonni mana kanaaf haaraa taatanii osoo subscribe hin godhin jirta, subscribe godhaayi. Warroonni mana kanaa immootu haaraa hin ta'in, warri duraan nu daawwattan, maamila keenya warri taatan, share godhaa, like godhaa isiniin jedha. Kuni waan gatii nama kaffalchiisuu miti. Kana fakkaataa isiniin jedha. Bakkuma jirtanitti immoo ayyaana gaarii isiniin jedha. Koottaa haadhunnu, kinoo haala kanaani yaa nyaannu isiniin jedha. Horaa bulaa, deebanaayii, ayyaanna ayyaana gaarii.